Hello, hello. Wananchi ya Moyale na Marsabit. Nageenyi badhaadha fayyuma. Duuma nu guddoo gammachuu qabna. Waan kana dubbachuullee fedhee xiqqoo tokko callise. Waan jennaan gammachuu qabna akka malee. Wanni nu gammachuu qabnuufi waa sadii. Wanni qaraa ijoolleen keenya takka himaa, ta qeerroo, ta warra Marsabit, ta warra Sololoo, ta warra Mooyyalee abboof kuttee homuun dheenne gosaa iyyitee jaarolee dabaa qaqqaban dabaan nurra qaqqabani gadhiisa. Ta Mooyyalee faani isiinuyyuu waan takka hin argin nuun argin taate qabee tawwamu hin dheenne ka womu tokkollee hin dheenne ka maandamaanoo tolchite. Kanam itti gamcalla ofirra dhoorte waan ajaa'ibaa taate. Ammallee wanni hangalata galchuuf ijoolleen tun dhiiroo waan biyyaa dukka tokko hin cabse bututtuu namaan kun waan namaan saame namallee narrabse waan dhibidiisi. Iyyitee jaarolee ta'e gadhiisa jettee waan xixiqqoo tokko taayirfa gugguufa malee waan tokko iyyaa. Ragitee taani wanni hangalata galchuuf kiyongoosii ta'e tanu chaguun kutoka MCA pakka Governor warri kun itti wal dhagahee abboo halkan sa'a afur halkan Mombasa dhaqee President King dhattee wanni kun mana galti jaarolee ta'e madabsa numaaf wanni kun galti nu akkamsi gulbaanee arrakkan taanu booranii jettee gaafattee dhugaa argattee jaarolee taanta dubbiillee faan hin jirnu gaddi dhiisa waan adda keessa hin jirre halkan sa'a afur kalkanii yeela keessa oofan. Akka malee nu gammachiiftan. Akka malee nu gammachiiftan akkas waliin jiraadha wal gulbaha waan galeellee walir qabadha fuula dhugaan jirta laala dhuguma nu raayyaa kuyyoo gariin goon inni jiin waani TikTok nini waan hedduu iyyanni fakkaan tokko ammoo isaanii midhaasitan qacalliftanii fuula aadaa waa barbaadatanii dhugaallee argattanii waan sullee nuuf fuutanii nu galtanii. Waaqii lubbuullee san bulchee maayishaallee san dheeressin tan isan qaban. Wal dhagaa ammallee wal gulbaha nam keessanillee itti wal dhagaa filadhaa takka tanallee akkasummaan dasan agarsiisa. Taani jaarolee teentan tagadhiisan tadhiiroo isiin jaaroleen teentun kiyongoozii durii Boorana arroo mallee kiyongoozii sun arkuma qabdi jaarolee tan beddela sirbi keessan kadhara kamiiloo kaan dhaattan waan awwaxxuu qarcadduu warsituu jambeenoo sirkaal mizimaa karrayyuu yuutii association beddel waan kana jaarolee teentanaa war sirbame sirbu fuudhaaf. Akka ijoolleen teenta gad dhuftulleen takka tanaa dhalattulleen itti qaabatte waakki beektaa yuutee tanaa sirbi fuudha. Jaarolee teentanaa sirbi fuudha. Namichi jaarolee teentanaa sirbi fuudha. Wallaahi akka jeemuu kaan fakkaata takka tanallee. Argitee taan Mooyyale Sololoo Marsabit jimlumayyuu akkisiin takkaawutti akkisiin abbootii qabdu. Booranii hayyuu nam garsiisa. Lafti tun abbootii qabdii nam garsiisa. Adda duriillee nu guddoo beekta wanamaa kennu beenna bisaan fa marra fa namaa kennu. Keeyyaanii tikatanii armaan nu keeyyaanii magaatu dabranii kun Itoophiyaa dabranillee lafti abbootii qabdii jennee yanam garsiisa. Akkisiin abbootii qabdu beenillee amman tana habaratuuti. Finna nami lafa waliin jirsi laafoo jabeela yoo dho'ibotu waliin hin ga'a. Ammoo lafti abbootii qabdi abba suna gaafatani. Seera lafaallee ka duri kaanittu jira. Kuno ka qora iddaa kaartiinii arab jaanii gabbuu jira. Fulanni ba'uttu jira. Ka kattilaa hin baatu jira. Jaaroleen teentun tagar hin beeti.
Keessumarroo hedduu maqaadha. Keessuma jaarroleen saakuyyelleen hin beektu. Waan kana seerkan ajabeessanii addiqqaalleen itti lafa ka'ee baratu seerkee fulanni bahu. Argitee? Namni beektaa aggacha sodaatiin illee maanillee sodaatedha. Diqqaan lafa dhufellee na baratu. Sirbaan nuudhaadhayyuu. Seeruun kenna fulanni bahu. Warri sirbu siyaasaa afaan banee guyyaa kan cuuf sirbu waan hin fakkaan akka gaarii kan miirra mi'aakki sirbu kana waan lafa nuu sirbi nuu baasa lafaa. Kan inilleen kan lafa dhufu diqqaalleen kan dhufu seeruu fi beeku. Akkas tocha. Aganumsaniin jedha horaa bulaa deebana.